Maamila kee. Bonusii qabna, bonusii qabna joo. Bonusii qabna Adabbii uummata. fudhatuu didee bara. Qabna. Adabbii fudhu kaashee. Nan fudha maa inni hindee na riifatiin gaariifataa horii gata jedha Oromoon. Na riifatiin. Amma bar bakka tokko hin jirru, garagara jirra, afaanii walii haasaa jirra waan ta'eef namuu goota kai adabbii fudhu. እንዴ ለማስፈራራት ነው ወይስ ደግሞ እንዴት ነው አካሄዱ? አልገባኝም። እንደሁም Naa jechuun na asfaraarra'inii barbaadee ture hin jiru an biyya keessa. Homaa fiduun. ኧረ እኮ የቤተሰብ ጨዋታ ነው ብያለሁ እኮ መጀመሪያው አልሰማኝም እንጂ። Ililii 16 kennaa faamilii. Eshii maal adabamta hayyee fedha keetiin. ድግፍ አይደለም adabbii maa inni adabbii narraan bareeda na ጊዜ ነደበው maamila kee gaafadhu adabamu yoo jedhan nan adabamu Okay, hayyee. ወይ Hayyee hayyee. Wanta intin. Muslimaa mi'aati. eeyyen Muslimaa mi? እና Adabbii bareedaa ergaa uummata addunyaatillee ta'u uummata ergaa dabarsu si adaba. Qara'inu. Aayaa beektu qara'i. ቁርአን ነው። Wallahi yoo waraanni qara'u bataamitti uummata addunyaa guutuutti tola. Mucaa Oromoo tokko ka qara'u wayii namni hundi akkatti Arabni hundi maashaallah Itoophiyaanidha akkatti qaraati Yahudaatina namni jedhaniitiin olii qofaa tura. Dhuga. Maal sitti fakkaata beektai? Xiqqoo si dirii koo jala deemi ilaali. Asirratti waan biraatu jirama. Poolitikaadha jedhu. Kanaaf anaaf baay'ee natti tola ture sun akkatti jettetti qarayti. Siif osoo hin ta'e anaaf faayidaa qaba. Si gala. Garuu asirratti immoo nama hedduun nu ilaalaa jira. Biyyallee faayidaa qaba biyyaafu. Biyyaaf immoo biyyi immoo hin jedhu bara. Seensa kana keessaa fi seera kana keessatti immoo eeyyamamaa miti. Si gala miti. Kanaafidha. Five. Rakkoo tokko hin qabu. Faayidaa Five guddaa times qaba ture. family. Nama Quraan. Kana jalaa barreessaa jiru kun ayi waan akkasii irratti yaa'u xiqqoo si ulfaataadha jedhaa jiru hundinuu hin beeku. Kanaafiyyuu koo After social, Abdii koo Mangistii, thank you so much. Eshi amma adabbii tokko malee addaan baanaare follow godhaanii deema. ቤተሰባ ta'uun hin caalu? Maatii ta'uun hin caalu? Adabbiin maali? Xalaata miti Hin caala. Hin caala, hin caala. Geemii taphataa jirra bar. Geemii taphataa irra Anna malee wal kanaaf lolaa taphni jirra. yoo. Ay naaf galee bakka naaf hanuun siin jedhaa jira. Taphni keenyaa fi tapha beeksisabaa tapha maatii gatii ta'eef yoo osoo akka biraa ta'eeti hundan dubbatan siin jedheera duraa sitti meera waan saamma hubadhu mala. Sii gala miti. Abbo, Waraanni keessan guutuun na beeka moo qofaan na beeka? Ay kan si beeku si beeka, kan si hin beekne si hin beeku qaamaa inni. Guutuun akkamitti si beeka? Maxxanfamee jiru. Jechuun amma ijoolleen hiriyoota keetii. Maamiloonni koo si beeku jedhee yaada qaba. Dhugaa. Dhugaa sirraayyuu naa qabee akka mucaa bareedda. Maa sirraa narraa si qaba? Hara dhiisi sin qabini. Sirraayyuu naa qabeetti. Ishee abboo. Boqonnaan qabdu mara koo qaba yoo hin genne. Maal jette? Muudii qabatta wallahi. Hayi homaa hin jenne. Mucaan kee guddatteetti miti? Ee. Daa'imti kee ay xiqqoo ishii immoo maal sitti fakkaata beektaa? Waan tokko tokkoon sitti himaa jedheetan dhugaa komantiidhaan illee si barreesseeraayyuu. Mucaa sana waan biraan barsiisin. Quraanaadhaadha. Waan biraan barsiisin sirba sirbisiisaa jirta. Mucaa ol guddattudha. Ganaa sammuun si waraqaa adiidha beektaa? Waan jalqabaa kaastee waan qabachiisu qabachiisishi. Akka obboleessummaatti akka maatiitti wanti walitti himnu kanaadha. Gijee tokko tokko sirba wayii hin sirbisiista barbaachisaa miti kanaafiyyuu. Quraana kalaama rabbii qabattee ol guddattu ishii. Kanaafiyyuu waan akkasii barsiisi mucaa kee. Baay'ee bareeddii mucaan immoo jira miti ree waan tokko tokko keessatti ijoolleen daa'imni waraqaa adiidha jedhu. Kanaaf waan gaarii qabattee guddattu. Dhageettee seenaa waan Akkas hin jenne. wayii adeemsi beektaa? Akka itti guddanne osoo hin ta'in akka fuulduraatti jira miti akka taatee guddatte ittiin guddisiin daa'ima kee ofii keeti yoo waan isa dabarsite isii immoo sanarraa barumsa fudhatte. An abbaa diktaatara ta'uun barbaadu yaada keetiif galatoomi sorry. Abbaa diktaatara ta'uun barbaadu. እንትን እኮ ነው ይሄ maal jette? Dhuga jira warri. Ani abbaa diktaatara ta'uu hin barbaadu. Waanuma hundaa waan fedha isii guutuu fi itti tole keessaa akka isiin qabattu kara hin qaraa, quraanallee qaraasisee, waan hundaa fedha isii guutee fi guddisee kara gaarii irratti akka isiin keessaa gaarii qabattu immoo sirriitti qaraasisuu barbaada malee loleeni minaamin hin sirbin jechuun hin barbaadu. Itti dhufan. Bab, maal nyaadde? Maal isaa beekaa, seenaan hidhamuu qabdi jedha. Tumii jedha seenaan akkan si taphan. Seenaan illee poolisiidha jedhe. Ee, seenallee poolisii itti dhufan. Itti dhufan. Itti dhufan. Itti dhufan. Maaltu itti dhufe? Maali? Rabbi si haa milkeessu social kiyya. Thank you so much, Abdiyyee, thank you. Bakka nagaa ooli kaa jiraadhu. Seenaan illee poolisiidha jedhe. Halo. Baba, seenaan illee poolisiidha jedhe. እናንተ shuftu Siniita dhis, uummata budaan kun si nyaatani. Isaanii gizee waraana Itoophiyaa intalli kee akkasii dhufkaa jedhe, inni hudduu keessa ka ol akkasitti isin hin qusanne waraana Itoophiyaa gizee akkasitti. Akkana na da'ani. Ee, akkasii hin jedhan kunoo. Poolisii bira geessanaan. Poolisii bira geessita, kunoo seenaan poolisii bira isin geessuutti. Akkamii akkana jettanii waraana wajjin bitamtoota ittiin sirra. Hin aartee? Kottu sirra. Wallah. Isin dhageette mana isaan jaan. Wallah. Argaa. Biiftuu fa'aa akkasii argaa turtan koomantii jalatti. Dhugaa jedhe jira waraana wajjin, waraana Itoophiyaa wajjin. Biiftuudha. Ee, biiftuu aanuu malee akkas jette. Biloo godhi deeme. Koffiyyaa uffata. Kofiyaa uffadhe. Isin dhageette wallah. Family, har'a guyyaan kamisa. Kamisa. Hunduma keessan warri tap tap gootanii, copy link gootanii nu mo'achiiftan, galatooma. Argitanii, osoo faamiliin kiyya kun biyya tokko hin diina jennee hin dandeenya jechuudha. Kabbaadidha jechuun nuti. Amma geemii taphanne mooyan, garuu giiftiin asirraa arganne waan jimaa har'aan geenne rakkanne. Xiqqoo yoo koofiyyaa kanatti gattutu du'aa isinii godhe, xiqqoo yoo daddabaltan hoo maal jettan? Homa xiqqoo qixxee bira ol tartanii wallaahi nama 2000 jirtan. እንዴት እንደ ሀሳብ ነው፣ ከሌላችሁም ችግር የለም። ስረክሱም barbaadu rabbi silaa beeksisu wallaahi እንደ ሀሳብ ነው። Nuti faamiliidha kun. Warraan Itoophiyaa kokkee qabnee garafne sadi hibduu waan biraa baane lolarra turre naaf gala, rasaasa fixattanii jirtu naaf gala, garuu እንደ ሀሳብ ቢኒ rabbi si haa milkeessu, rabbi si haa milkeessu, abdii kiyya rabbi si haa milkeessu. Yalla, koofii magatuttu waan xiqqoo naaf galaane, naaf gala, lolarra turre. Abdii kiyya rabbi si haa milkeessu, abba waan ati milkooftan haa wallaalan. Biinii kiyya rabbi si haa milkeessu.